Kabajaan isaa akka qabdi je Oromoon, safuun isaa hanqa qabdi, kabajaan isaa hanqa qabdi. Namni safuu jennee callisnaa, kabajaa jennee callisna. Kabajaa naman beekneef immoo hin safartaaf qunnatti dhumatte. Osoo biyya fagoo jirtan afaan bantan malee, osoo biyya tana jiraatan afaan hin bantan jechuu takkittiin keessan jechuu. Namni yoo isin kabaje kabajaan beektan, isin hin feenuu, bakka nuti nu dhiisaa yoo inni osoo ganamaa galgala iyyitan, ani wallahi waan akkanatti fakkaatu jechuudha. Garuu an akka dubartii osoo hin taane dhiiratti if ilaala jechuudha, akka dhiiratti. Silaa dubartii kaanti taate duru lafa kuffistan, an nama lafa na kuffisuu hin dandeessan jechuudha. Ganaa ilmoo 10 fidee miidiyaa kanarratti isin wajji ganaa iyyitan, ganaa 10 ልጅ ይዤ እመጣለሁ፣ ብቻዬን ilmoo 10 fidee dhufa, ganaa 10tu garaa na jira waan ta'eef hin laaltan yaaddaamee. Wallaahi warri jara kanneen lamaan geeytan hedduu na ajaa'ibsiiftanii. Mooyyalaam. Jarri kun lamaan, dhagaye. Waa afuriin si caalu, afurii oliyyuu. Tokkoffaa, ijoollee baratte. Lammaffaa, ijoollee araadaa. Sadaffaa, ijoollee magaalati. Ijoollee style beekan. Ijoollee yoo hogguu uffatte, hogguu bashannante, hogguu wanta adda addaa hojjette irraa bareedu. Maal? Beektee? Ijoollee wanta hundi irraa bareedu. Ati mooyyalaamin chiggaaraamin osoo ati qonna qottu, dhalalleen osoo ati fijaartu, dallaalatti abbaan kee harka si kennee biyyaa si baase, akkamiin waa'ee jara kanii lamaan haasofta? Shame አይዝም, shame sin qabu, sin dabaru. Deem malee, deemi, go, go man, go baby. Dhugaa rabbi sin dabaru chiggaaraam. Akkamitti sihiin surree agarsiisee, butaantaa agarsiisaa deemu kun, paantii agarsiisaa inni deemu kun, surree jilba irratti ziipii itti galchee deemu kun akkami jala kana qeeqa? Akkami qeeqa? Shame no. Chiikii faaraa fuutee, chiikii faaraatti heerumtee, jiruun keessi harkaa badee yookaan setta qoxaaxaru, dhalalleen harmallitti, dhiirrillee faaraan daalachi ka torbaatti gisee takka shower fudhattu, akkami jara kana qeequu dandeessa? Dhalalleen akkamitti jara kana qeequu dandeessa? Aqime illaahi, humna hin qabdu brother, of beeki, of laali malee, of laali, mooyyalaam, luka kee laali, shoof. Dhugaa rabbi hin gabaabbatteetta immoo takka dhalaan takka takka, dhiirrillee, dhiirri ati ofiin deemtee jala ciisuu heddamoo, ati maali wanni dhaati jazbaa? Dhalaan gabaabduun akka isii mi'ooftu hin beektu. Dhugaa rabbi dhalaan gabaabduun dammadaa mucaa caalti bare, hin agarre ati gagama. Be taken, please, dhiisaa, hin dabbara. Of beeki, humna kee beeki, haqimii kee beeki. Taa'utti jechuun bikka taa'utti bishaanuu dhufaaf ishni galee እንኳን ኩሽና seenisuu dhiisti la'aayinii bileen isaa saallataalla'u hin qalladdan isa isin. Osoo inni hin dalaga jee ani haa jiru. Barsiisi. Mungkin warri comment irraa gaa dhugaa ta'uu mala, hin amanu waan kana. Muudnoo asaayin. Sila nama akkamittiin isin garsiisa, nama akkamitti? Yoo nu garsiifne rakkoo jira, warri comment sun sirrii jedhee jechuun nu garsiisi. Safuudha wallaahi. Biyya faranjiitti fiddee kushiinaa keessa ooti, nu garsiisi. Nu garsiisi. Hiriira haa bayu. Dooktar, namni dhugaa isaa bar. Garsiisi Dooktar kan nu fayyaan garsiisi. qabdu waan dubartii akkasiisanii miti, ani maal taate? Nu garsiisi, nu garsiisi kan kushiinaa waliin ayyuusa. Dubbisi yookiin. Ibsumatti bilbilee isaa ala jiru yoon isin garsiisu asirra gastirra finnee. Sagalee dubartii yoo mana keessaan dhaga'iin fi mushkila. Yalla. Ibsaa, ati ibsaan beeytu jechuun numa ibsaa hin beeytu wallaahi. Maali? Ande sagalee ol dabalaara iyyuu, namni sun rakkoo keessa jira, nu garsiisi, isaanii sagaleen dabalaara. Fayyaan qabda. Kushiinaa rakkoo jira, wallaahi kushiinaa rakkoo jira, nu garsiisi maki. Hiriira እንዴ baana. ባሌ ማለት እኮ የቤቴ ንጉስ እኮ ነው። እንዴት ነው እኔ live ላይ ቁጭ ብዬ እሱ ዕቃ የሚያጥበው? Saaniin caccabdee bar. Si garsiisu. Ee. Wallaahi abbaa manaa kiyya inkaan meeshaa dhiisisuu miti. Waay obsi ayee. Isaanii sagaleen dabalee bar. Nagar fuula namni akka laalu hin fedhu jettee. Ayyee agarre dubartii ta'u. Kottu rabbi si Bakka baasu. dhufee. Maaleti hin heerumtu? Nama si fuudhuu dhabame, dhiira sitti dhiyaattuu dhabame, dhiira si fuutuu dhabame, dhiira dhabde addunyaa tanarraa. Hin heerumtu ofirraa dulloomte barati kutte. No. Warri akkas jettaniin wallahi billa deemaa dhiifama gaafadhaa. Miciyyoon tun nama karoora qabu, nama kaayyoo qabu, nama eessan jiraa, eessan deemaa, arra eessan jiraa, boru eessan jiraa nama beeku. Nama karoora qabu. Nama ifiifillee faayideessitee warra isaanillee faayideessu. Arra eessan jiraa boru eessan jiraadha. Yoo haa heeruma dhabdee akka taa'u jirtu sin sitti hin fakkaatin. Dhiirti dhabamteetii miti. Maaliifi jireenyi biyya namaati. Arra eessan jiraa boru eessan jiraa nama karoora qabu nama yaadu. Heeruma ishii bultii ishii ati hin beektu. Jireenya keessan ifiifuu dhagaa isinitti guurrate. Jireenya namatti yaatanii dhagaan guurinaa. Jiruu namaa dabooltanii jiruu teessan daboolan deebinaa. Maal taatan jiruu namatti maa dhahaa guurrattan? Teessanii jiruu teessan dabooltanii yaatan jiruu namaa maa daboola barbaaddan? Miciyyoon tun yoo haa heeruma dhabdee sitti hin fakkaatin. Obboleessa kiyya obboleettii tiyya jireenya namaa keessa harka furadhaa mee anaa isin jee wallaahi laazim. Jiruu namaa tana dhiisaa mee. Mee numa dhiisaa mee jiruu namaa tana mee rabbi sodaadhaa nu naarsinaadha. Akka nama takkatti maakiin biyya jirtu san keessaa obboleettiin qabdu, abbaan qabdu, obboleessan qabdu, haadhachi keessaan qabdu. Ta akka obboleettii akka waa maraa bira dhaabbattu eenyu haadha faatee. Gaafa ishiin gammachiistee bira dhayxee waa gootee fi suuraa achi kaanii poosti godhan. Isin suuraa hanqasan murattaniititi way akka dheeydi, way akka dheeydettaniin. Baga eeyde, baga eeyde jechuun wallaahi laazim. Dhiisaa nama dhiifadhaa meenaa isheen jee wallaahi laazim.